Sebana in istituitin qorannoo imaammata Itiyoophiyaa tumaale heera mootummaa irratti waggoota lamaaf qorannaa taasisaa tureen xumuree jira jedhe. Namoonni in istituiticha hoogganan kanneen heerri kun akka jijjiiramuuf dhiibbaa bal'aa taasisaa turan ta'uu wajjin wal qabate. Qorannaan heera biyyattii irratti adeemsifame loogiin kan guutameedha jedhameetii jira. Gareen olaantummaa Itiyoophiyaa sabqeen xileellisu maqaa heera mootummaa federaalaan Dimokiraatawaa Rippaabilika Itiyoophiyaa fooyyessuu jedhuun qorannoo adeemseen keeyyattoonni heera mootummaa sabaan wal qabatan akka fooyya'an uummanni fedhii agarsiisa jechuun ibsuun isaanii dantaa fi fedhii uummattoota Itiyoophiyaa kan calanqisiisu miti jedhan. Kollejjii Albiyoonitti gargaaraa Piroofeesaraa Saayinsii Siyaasaa fi qorataa dhimma federaalizimii kan ta'an Dr. Milkeessaa Miidhagaa xiinxala dhimma federaalizimii irratti kanaan dura barreessaniin maddi wal waraansa Itiyoophiyaa yaadrimee sabummaa hacuucuu mootummaa Itiyoophiyaati jedhan. Federaalizimiin sabdaneessaa saboota biyyattii quubsuma mataa isaanii irra jiraatan irraa kan madda ta'us qaamonni muraasni kana morman madda walitti bu'iinsaa ta'ee jira jedhan. Bara riifoormii siyaas-dinagdee Itiyoophiyaa jedhamuun kan dubbatamu bara 2018 as Itiyoophiyaa keessatti walitti bu'iinsii fi waraanni waliinii naannolee akka Oromiyaa, Tigraay, Beenishaangul Gumuz, Gaambeellaa, Amaaraa fi kanneen biroo keessatti adeemsifameeti jira. Maddi walitti bu'iinsa kanaa ammoo gaafii sabummaa fi mirga ofiin of bulchuu sabootaa hacoocoo bulchiinsa Abiyyi Ahmad jedhamuun xiinxaltootaa fi hayyoota dhimma walitti bu'iinsaa qorataniin himama. Sabaa fi sabdammoonni Itiyoophiyaa uummattoota qubsuma mataa isaanii qabanii fi ofiin of bulchaa turaniidha kan jedhan hayyuun federaalizimii Dr. Milkeessaa Miidhagaa. Isaaniif ammoo kan barbaachisu federaalizimii eenyummaa sabootaa irratti xiyyeeffate ta'uu qabaa jedhan. Sadarkaa qor hawaasummaatiin Itiyoophiyaan hawaasa uummata tokko irraa ijaaramte osoo hin taane saboota afaan aadaa, seenaa, ijaarsa, hawaasaa fi daangaa mataa isaanii qaban irraa kan ijaaramte ta'uu hayyuun kun heeraniiti jiru. Haa ta'u malee heera mootummaa fooyyessuu qabata jedhuun mirga saboota sabdammootaaf uummattoota biyyattii sarbuuf qaamonni socho'an rakkoo biraatiif biyyattii qopheessaa akka jiran hayyoonni heeraniiti jiru. Ambaasaaddar Uunatuu Billaattaa turtii OMN wajjin taasisaniin adeemsi heera mootummaa fooyyessuuf deemamaa jiru waraana saboota sabdammootaaf uummattoota Itiyoophiyaa irratti banuudhaa jedhan. Heera mootummaa federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itiyoophiyaa irra keeyyata waa'ee mirga sabootaa dubbatu haquun akkuma bara 1991 waraanni biyyattii keessatti adeemsifame Eertiraa dhalche. Kunis gara waraanaatti yoo ce'e biyyoota biroo dhalchuu danda'a jechuu yaaddoo qaban ibsaniiti jiru. Kanaaf Itiyoophiyaaf nagaa kan kennuu danda'uun federaalizimii eenyummaa sabootaa irratti hundaa'e mirkaneessuu fi mirga sabootaa kabachiisuu qofa akka ta'e xiinxaltoonni siyaasaa hubachiisuu irratti argamu.